Nageenya naannoo Sumaalee Itoophiyaa amansiisaa taasisuudhaafis hojjetamaa jiraachuusaa Dr. Abiy himaniiru Darajjee Gadaa. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed mana paatriyaarkii Ortodoksii Tewaayidoo Itoophiyaa Abuna Marqooriyoos deemuun daawwatan daawwannichi irratti Abuna Maatiyaas argamanii jiru. Kana malees itti aanan pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaayilis argamaniiru. Abuna Maatiyaas daawwannichaaf muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed galateeffatanii jiru. Dr. Abiy daawwannicha kan taasisan paatriyaarkichi erga Ameerikaa deebi'anii haala fayyaa isaanii beekuu fi akka dhaqan daawwatanii duraan waadaa galanii turan galmaan ga'uuf akka ta'e simanii jiru. እኔ ባለፈው ሳምንት ከመጣን ጊዜ ጀምሮ በምስራቅ በኢትዮጵያ ክፍል በነበረው ሁኔታ ያንን ለማረጋጋት የሰው ህይወት ከጠፋ በላይ እንዳይጠፋ አሜሪካዳ ኤርገን ዴቪን ቦዳ የሮኮ ወዱ ኢማባ ኢትዮጵያ ትረረቲን ጥየፈጁን ልቡነማ ከነጫላ ከምባኔፊ ተዝገበይሱን ለሚሊን አከውብሰን ሆጅቻን ትሬ ዋዳ ገለን ትሬ ዋንቴፍ ሀረግዱን አለገፈናኒን ጋፈቹፊ በያፋካ ከደተኒፍ አቦቲና መንታ ከነም ቢሮስ አራሪፊን ፍንኔት ተገለሜ ካራናን ኖሌፊ መጋሉታት አከበበለቱፍ ሰገንታን ቆፓዌ ኡማታ ወሊተራርሱ በያፍ ከደቹን ማንያማንታ ኩን ሁምነ ቀብዱን ነገኝ misoomaa fi hawaasummaa irratti mootummaa fi uummata akka deeggartu imaanaa kennuufi. Kana malees nageenya naannoo Sumaalee Itoophiyaa amansiisaa gochuudhaaf hojjetamaa jiraachuu Dr. Abiy himan. Kanaafis hooggansa jaarsolee fi qooda fudhattoota naannicha waliin nageenya waaraa uumuun akkaataa danda'amu irratti mariin walii galamuu simanii jiru. Yeroo ammaas naannichi nagaa fi tasgabbii duraatti deebi'u isaa Dr. Abiy ibsan. Badiin lubbuu namaa fi qabeenya irra ga'ees gaddisiisaa ta'uu himanii jiru. Dhaaba fi mootummaa naannicha bulchuu waliinis marii gochaa turuus dubbatan. Naannoo Sumaalitti qaamoleen waa'ee fottoquuf kaasan jiraachuu kan gaafataman muummeen ministeeraa Dr. Abiy akkas jechuun dubbatan. ለኢትዮጵያን ማረጋጋት የሚፈልገው የኢትዮጵያ አንድ አካል የአንድ ዛፍ አንድ ቅጠል አይደለም እንደው ዝም ብሎ የሚረግፍ ሀገር አይደለም ኢትዮጵያኑ ታፍ ዋንን ምርከነሱ ቃምን ኢትዮጵያ ተኮ ባለሙካሚቲ ጫልሰሜ ካነርጫው ኑቲ ዋን በርባንኔፍ ካንኤግኑ ዋንን በርባንኔፍሞ ቢየዲገሙ ሚቲ ኡመንኩን ካን ወልከሰጅሩ ወልትደሚንሳ ዋዙማ ጭማ ካንቀቡተው ሁበተሙቀባ ቢየጫልፈሜ ዲገሙ ጎደኒ ሁበቹን ድጎጎራ ሀገራችን መጠበቅ ማስፋት ማሳደግ የሁሉም ዜጋ ሐላፊነት ነው ይህ ደግሞ እንዲሆን ጥላቻን ክፉ ነገርን ከሚዘሩ ሰዎች መጠበቅ ያስፈልጋል ይራወተ ምንን ቀበኝ ብር ሚሊየን ተኮ ኦሊ መንጨው ካምፓኒን ጀምስ ፊል ግሩፕ ፒኤልሲ ጀለሙ በክሲ ጎቸራወተ ምኩንን ከን ኢሳን በከህም ቡኔ ፊ ወሬን ረኩ አከሲው ማን ረክተር ካምፊና ከፉለተ ሙፍ ከንቱም ሰምተው ጅራቱን ሂማን ይጅሩ ውዮጅሎ ከባስ ደብለታ ቀባ ካምፓኒን ጀምስ ፊል ግሩፕ ፒኤልሲ ጀለሙ ፕሮጀክት ቆራኖ አልቡድ ዳሃ ከባጀማ ኢምራዲ ጉራንዳላ በርሁም ለማፍቱርባ ጉዲን ቦረናና ዋጭለ ፉላ ዶጎ ወጀለሙቲ ውጂ ቆራኖ ተንጀልቀ ካምፓኒ ኩኒ ሰርቀበይ ሰፊ ወጋ ቆራኖ ገገሱ ጅርሃ ከሰቲ ሐዋስ ወሊኒ ወሊት ዱፌን ደንሳፊ ጫራሁ ጂሌ ውሜ ረኮ ሐዋሳ ቆደቹ ጅራ ጅሩለ ሐዋስና አንቻ ቱርቲ ወጋ ተና ጩፍ ከሰቲ ቆራኖ ቆፍ ገገሱ ጅረሞ ላው ምሸት ገለኒ ጅሬት ንጋፊ ገርገራ ጋፋቻቲን ቱሬ አሞ ኡመቲ ናኖ ቆራኖ ገነገነን ደራት ኦሚሽ ጉባ ጅራኒ takkana tare leftitu ni bayini si wan ertu tatef namito ko kampani to kula fagan getin qabata wan jedanim gafin ku yero de raf khaturte wanak qadarri nambarate garnam shantama wanak manbarumsa wan kan cufisani o jannanu jede ture gafi awasatun ibdedumnan kampanin hujidabe baqranno isani cuf qayef qabeni isani walin arka awasat dise wotabaji diddamilam barkhum lama fudani yirofi hagdu bintu kulkulloftutti akbaw tasfamnan imne banajer managerin projecti khana abmanojgor bilbalanga fannan presently our license is it an exploration license and we are yemiken yellen yemalbu dabarbaduti lafa square kilometri dibala mafdedemi torbaratti qoranno giggesutti jira qoranno kenna jasadin boda tumurre hojitti galufdemna gafi awasni ka saturan illen ni debif natur adu sanar ka qamnu diyotana qamulen naga nanicha boresu faydadu fa barbadan guya adole sodom barkhum lama fudani diyotan senuni nanot jequm sasani qayef qabenna kampanicha manchasani khan samani khan barbadesani qay onat lakisani yerum tokkot balanta sanur buute lafti sunin digamte kampanichi qoranno isa jot murasan dudubat silado fide gafi awas brahaw dirta cufayu debisu fi qopitolchut jira ammo rakoda qabsanani qabenni walumat biri million dibto kofi million shantama la yuma chafame yedan abmanoj gor so in terms of you know as I told you we almost invested more than $5 million sanamboda rakouma mekanan campaign afur manchafame kusan yali hundi barbadae
qabeenyi baay'een mancaafamee jira. Gochaan raawwatan kun haysaan gaddisiise ta'uu dubbatanii qaamni akka kan raawwate hamuu saaxiluutti jirra seeraaf dhiyaataniitiin olaantummaan seera irratti mirkanaa'u malee jedhan maanguddoota dubartootaa fi qeerroon naannoo sunii. Waan ammallee maqaa qeerroollee daawuu godhatu malee waan qeerroollee irra bilisaa jechuudha. Warsumni hinnee qaqqabne amma harka qabna tarkaanfii seeratti fudhate beeka. Qajeelcha poolisii godin Booranaatti abbaa adeemsa hojii nageenya naannoof mirkaneessa. Itti aanaa kumaandar Nagga Tirgii sababa ka'umsa rakkoota namaalii qaamni rakkoota hin dhaqqabsiise eenyuu gaafii jedhu dhiyeessinaafiin deebiin isatan. Humna nageenyaa naannoo san jiru ol ta'uudhaan qabeenya naannoo san jiru gubaniiranii mancaafamee jira. Saamicha adda addaallee irratti geggeeffamee jira. Haa ta'uuti malee eegawwanni kun raawwatame dudduubatti hawaasni naannoo san jiru kuni nu bakka hin bu'u. Hawaasa naannoo kanaa akka bakka hin buune waan ta'eef yakkamtoonni seeratti dhiyaachuu qaban kaa'uun uummanni ofii isaatii taa'ee nama 8 ka ta'u dabarsee kennee qaamuma hawaasa san keessaa ba'ee garuu hawaasa bakka hin buune jechuudha. Qaamuma hawaasa san keessaa ba'eedha. Haaluma saniin uummanni dabarsee kennee galmichi irratti qulqullaa'ee yeroo gabaabaa keessatti murtii kan argatu ta'uu isaati. Bulchaan godin Booranaa Abdiin Gabruu shakkii hawaasi kaasutti jiru kana qulqulleessuu fi dhiyootan garee qorannoo naannoo fi federaalirraa dhaabne dhufteetiin waan kana ilaalteetiin turte bu'a qorannoo isaanii laayyuu nu ergitee jedhe qaamni immoo rakkoo kan geggeesse olaantummaa seeraa irratti kabachiisuuf akkuma jalqabne hawaasii tumsigama isaatiif barbaachisu tolchuu akka qabu laayyuu dhaaman Abdiin Gabruu. Albuudii yeroo barbaadamu mootummaaf barbaadamu waan ta'eef laf balloo keessa albuudii jiru barbaadamuu danda'a. Ammaaf eeyyamii isaaniif kennamu kan barbaadaati. Garuu gaafa qorannoo isaanii xumuran qorannoo mootummaaf galii ni taasisu jedhamee yaadama. Laf balloo qorannoo irra geggeessan kan keessa lafa kiiloomeetirii iskweerii tokkoof gaafatanii fudhachuu akka danda'an agarsiisa. Eeyyamii barbaadas barittaan ji'a sadaasaa irratti hin xumuramaa jedhanii nutti himanii ture. Tasgabbiidhaan gaafii isaa deebii eegachaa osoo jiru. Kaampaanii kanarratti miidhaan saamichi gargaraa saamichi qabeenya isaan naannoo suni qabanii guutuma guututti saamamee barbadaa'ee jira. Agiyoonaatti namni naannoo 10 to'annaa jala oolee jira. Isaan faffacaanis karaa qaamolee nageenyaatiin barbaadamanii olaantummaan seeraa irratti mirkanaa'a jennee yaanna. Kaampaaniin kun biyyoota akka Zaambiyaa, Mozambiik, Madagaskaar keessatti hojii qorannoo sanaan wal fakkaatu hedduu gaggeessuutti akka jiru ragaa warra arganne mul'isa. Waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo giddu galeessaatti itti gaafatamaan ijaarsa siyaasa magaalaa obbo Kaffaleewu Ayyaana. Leenjiin mata duree qabsoon uummata Oromoo eessaa garamitti jedhu irratti xiyyeeffate hooggantoota aanaalee fi godina Shawaabaaf Adaamaatti kennameera. Dabalataa akkatti qindaa'eera. Leenjiin kun ka'umsa qabsoo uummata Oromoo injifannoo siyaasaa argamee fi kallattii fuula duraa irratti kan xiyyeeffatedha. Uummanni Oromoo jaarraa tokko oliif qabsoon mirga namummaa fi dimokiraasiif taasisaa turee fi bu'aa bayinni keessa darbe akkasumas injifannoo siyaasaa yeroo ammaa argame irratti qorannoon dhiyaate irrattis mari'atameera. Jaarmiyaaleen siyaasaa dantaa uummatichaaf dhaabbatanii fi qaamoleen hawaasaa hundi mirga uummata Oromoo kabachiisuuf ejjennoo wal fakkaataa qabaachuun tokkummaa uumamee fi injifannoo siyaasaa argameef sababa ta'uu hirmaattonni waltajjichaa dubbataniiru. Warraaqsa guddaa. Akka biyyaatitti warraaqsa nagaa qabeessa baay'ee asittis achittis wanni muraasni haa uumamu malee warraaqsa cimaa kutaa hawaasaa adda addaatiin gaggeeffame. Qonnaan bulaa warraaqee jira as keessatti socho'ee jira. Dubartoonni socho'anii jiru. Manni bal'aan socho'ee jira jechuun hin danda'ama. Injifannoo siyaasaa argameen dirreen dimokiraasii biyyattii bal'ateera. Kanaanis yeroo gabaabaa keessatti jijjiiramni guddaan gama hundaan galmaa jiraachuu himuun qaamoleen jijjiirama kanaan faayidaan dhuunfaa duraa tuqames shira adda addaa xaxuun nageenya booressuuf carraaqaa jiru waan ta'eef hundumtuu dammaqinaan irratti qabsaa'u qabaa jedhan. Shirri guddaan shira hoggansa gidduutti raawwatamu kana. Gaggeessan gandara jiru ka aanaa shakka. Kaanarra jiru ka godinaa shakka. Ka godina jiru ka naannoo shakka. Shakkii kana keessatti qabsoo uummata Oromoo tarkaanfachiisuu hin dandeenyu. Kana yoo hin sirreessine akka jaarmiyaatti tokkootitti ijaaramuu hin dandeenyu. Haalli biyyi keenya addunyaan keessa jirtu kuni sirriitti beekamuutu sarara jiraata qabsoo keenyatti fursiisuudhaaf. Haala beekuu duwwaan immoo nuun ga'u tooftaan qabsoo keenyaa guyyaa guyyaatti jijjiiramuutu sarara jiraata. Qabsicha immoo beekumsaan hoogganuun nurra jiraata ammayyuu. Kana duukaa buunee yoo sochoon. Amma siraajii hojjechuun hin danda'ama. Shira sadarkaa adda addaatti xaxamus
ofirra dhaamsuun hin danda'ama. Jijjiirama argametti fufsiisuuf hooggansiisa darkaan jiru fayyadamummaa uummataa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuuf xiyyeeffannaan hojjechuu akka qabu waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo giddu galeessaatti hoogganaan siyaasa magaalaa obbo Kaffee Yaaloo Ayyaanaa himaniiru. Du'aatii uummata kanaa du'aatii kooti, miidhaan uummata kanaa miidhaa kooti, hooggansi jedhu fuulduratti yeroo bahu milkaa'ina kanaaf bu'aarrarra geenyerra ga'ame waan ta'eef hayyoonni dargaggoonni Oromoo abbootiin gadaa abbootiin amantaa waa'ee milkaa'ina saba kanaatiif namni dhoksaattis mul'atattis namni hin qabsaa'in hin jiru. So bu'aa waliiniiti. Hoggansi keenya bu'aa itti dhama'ee hojjetee asiin ga'e immoo sadarkaa isaatti isaan malutti qabatee itti amanee fuudhee hoogganaa deemuunis baay'ee murteessaa akka ta'e ilaaluudha. Aangoon saba kana harka yoo ture biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun carraa qabdi jedhee uummanni hundinuu akka dhugaan uba'u gochuuf carraan harka keessan jira waan ta'eef tumsa isinirraa barbaachisu hunda akka baatan dhaamsa koo dabarsa.